hangafoota oduu ayyaanni guyyaa dubartoota addunyaa sadarkaa bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa Jillee Dhimmuugaatti kabajamee ooleera. Filannoon gaaffii uummataaf deebii kennuu fi waadaa siyaasaa hojiitti hiikuuf bu'uura diimokiraasii ta'uusaa paartileen siyaasaa ibsanii. Ashama akka mul'atan kabajamtoota daawwattoota keenya Amaaraa Miidiyaa Koorporeeshin kutaa qophii afaan Oromoo irraa oduulee guyyaa har'aatiif jennee qabannee dhiyaanneerra oduulee kanneen waliinis ana abdiidhanaati. Kabajamtoota daawwattoota keenya amma immoo gara oduulee bal'inaan qabanneetti ceena. Ayyaanni guyyaa dubartoota addunyaa sadarkaa bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa Jillee Dhimmuugaatti kabajamee ooleera. Gabaasa waajjira koominikeeshinii aanichaaf fayyadamamoo. Ayyaanni guyyaa dubartoota addunyaa Maarchi 8 bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa Jillee Dhimmuugaatti kabajamee ooleera. Ayyaanni guyyaa dubartoota addunyaa akka addunyaatti yeroo 115ffaa akka Itoophiyaatti ammoo yeroo 50ffaaf mata duree sagalee dubartootaa walqixxummaa fi badhaadhina Itoophiyaa jedhuun kabajamee ooleera. Ayyaanichis bulchiinsa sablammii Oromoo magaalaa Sanbateetti bifa ho'aadhaan kabajamee ooleera. Kaayyoon kabaja ayyaana kanaa dubartootni gama dinagdee hawaasummaa fi siyaasaatiin fayyadamoo akka ta'an gochuuf jedhameera. Kabaja ayyaanichaa irratti argaman akka jedhanitti kabajni ayyaanichaa dubartoota gama hawaasummaa fi siyaasa dinagdeen fayyadamoo akka taasisuuf gahee olaanaa qaba jedhaniiru. Har'a magaalaa Sanbatee irraayis aanaa Jillee Dhimmuugaa dubartoonni walirra qabamnee ganda magaalaa Baxxee irratti Maarchi 8 kabajnee jirra. Maarchi 8 waggaa kabajnu turrufaan isaarraa arganne waa baay'eedha. Waa baay'eedha 115 akka addunyaatti akka biyya keenyatti immoo waggaa 50 kabajutti kan jirru gamta kanaati jiruu jireenya keenya akka itti jiraannu akka itti bobbaanu bakka itti wal gaafannu barasanii qabsoo keenya achirratti faayidaa keenya guutuu kan dubbatuu dandeenyu achirratti. ዛሬ ያው የሴቶች ቀን ነው። የሴቶች ማርች ቀን ነው። Guyyaan irraa guyyaa dubartoota addunyaa Maarchi 8dha. Carraa argachuu kotti gammadeera. Nuti dubartoonni amma kanaa yoo cimnee gara fuulduraaf raawwii cimaanii finna jedhee ni yaada. እናመጣለን ብዬ አስባለሁ። Aanaa Jillee Dhimmuugaatti ogeettiin gurmii dubartootaa Kadijja Ammee akka jedhanitti guyyaa dubartoota addunyaa yeroo kabajnu dubartoota gama hawaasummaa fi siyaasa dinagdeen fayyadamoo taasisuuf faayidaa isaa hubachuu fi akka aanichaatti gurmiin dubartoota cimaan ijaaramus himaniiru. Guyyaan har'aadha guyyaa Maarchi 8 yookaan ammoo ayyaanni dubartootaadha itti kabajamaa oolee fi itti kabajamaa jirudha. Ayyaana kana irratti haalli ture qophiin haalli sagantaan itti jiru baay'ee bareedaadha. Jalqaba irratti ayyaanni kun dubartootaaf fayyadamummaa dubartootaa mirkaneessuudhaaf baay'ee murteessaadha barbaachisaadha. Dubartoonni dinagdeedhaan hawaasummaan siyaasan akka dagaagan akka guddatan taasisuu keessatti gahee guddaadha kan inni qabu. Itti gaafatamtuun waajjira dubartootaa dargaggootaa fi dhimmoota hawaasummaa aanaa Jillee Dhimmuugaa Aadde Faaxumaa Sayid akka jedhanitti akka aanichaatti fayyadamummaa dubartootaa mirkaneessuuf muuxannoon gaarii jiraachuu jedhanii ayyaanni kun dubartootni gama dinagdee fi hawaasummaatiin fayyadamuu akka ta'an gochuu keessatti iddoo guddaa qabaa jedhaniiru. የዛሬው ቀን በዛሬው ዕለት የሴቶችን ቀን ማርች 8 Guyyaa har'aa guyyaa dubartoota addunyaa Maarchi 8 haala ho'aa ta'een akka godinaa fi akka aanaatti waliin ta'uun kabajneerra. Yeroo ayyaana kana kabajnu dubartoonni kanaan dura rakkoolee isaan mudataa turan hiikuunii fi ayyaana kanas hojiilee adda addaa hojjechuunii fi haanolee hollaa waliin nageenya cimsuun kabajuu dandeenyeerra. Dabalataanis dubartoonni gama diinagdeen akka of danda'aniif hojiilee akka liqii fi qusannaa mijeessuun hojiin hojjenne jira. በተሻለ ደረጃ በዓሉን ያከበርንበት ሁኔታ ነው ያለው።
Hirmaannaa hunda galeessaa dubartoota damee hundaan mirkaneessuuf hojjetamaa jiraachuun ibsame. Guyyaan dubartoota addunyaa sirnoota garaagaraan akka biyya keenyaatti yeroo 50ffaadhaafis kabajameera. Dhimma kanarratti Odaa Lulkiisaan odeeffannoo dabalataa nutti himuuf nu biratti argama. Odaa odeeffannoo qabatteetti fufuu dandeessame. Galatoomii Abdii, egaa hirmaannaa dubartoota mirkaneessuutiif guyyaan dubartoota idil addunyaa kaasuu qabna. Keessumaatti guyyaan dubartoota idil addunyaa sadarkaa addunyaatti sababni itti eegalee fayyadamummaa dubartootaa, mirga dubartootaa mirkaneessuu waliin wal qabate garaagarummaa koorniyaatiin dhiibbaa ta'uu sana qolachuutiif egaa kan inni gara kanatti dhufame. Egaa guyyaan dubartoota idil addunyaa sadarkaa addunyaatti kan inni kabajamuuti eegale egaa Maarchi 8 yookiin immoo akka biyya keenyaatti guraandhala 29dha. Sababni isaa egaa Niw Yoork keessatti dubartoonni dhiibbaa isaanirra ga'u gama walqixxummaatiin, gama hojiitiin, gama carraa hojii akkasumas immoo filuu fi filatamuu wajjin wal qabate isa kanaatiif jecha kan isaan mormii bahanii kanarraa kan ka'e immoo guyyaan dubartootaa akka kabajamuu murtaa'e. Egaa hiriira sanarratti dubartoonni gara 15,000 ol ta'an irratti hirmaataniiti kan jiranii. Kanarraa kan ka'e dhaabbanni mootummoota gamtoomanii yookiin immoo United Nationiin guyyaa dubartoota idil addunyaa jedhee akka murtaa'u taasise. Inni lammaffaan immoo biyya Raashiyaa keessatti egaa dubartoonni guyyaa 4tiif walitti aansanii mormii adeemsaniiti kan jiranii. Mormii kanaan egaa jireenyi isaanii akka fooyya'u, nyaata gahaa akka argatanii fi dhiibbaan isaanirra ga'u akka irraatii ka'uutiif egaa bara mootii Tsaar Nikolaas Raashiyaa keessatti kan isaan mormii adeemsanii. Kanarraa kan ka'e mootiin Raashiyaa yeroo sanaallee aangoorraa bu'eeti kan jiru. Yeroo kanarraa qabee egaa Maarchi 8 akka sadarkaa addunyaatti akka kabajamu, mirgi dubartootaa akka kabajamu, koorniyaa irratti hundaa'ee walqixxummaan kamiyyuu mirkanaa'uu akka qabu, dubartoonnis akkuma kaanii filuu akka danda'anii, yeroo hojii gahaa akka argatanii, miindaa gahaa akka argachuu qabanii murtaa'ee hojiirra ooleeti kan jiru. Isa kanarraa kan ka'e sadarkaa addunyaatti egaa yeroo 115ffaa, sadarkaa biyya keenyaatti immoo yeroo 50ffaatiif egaa kan inni kabajame. Isa kana wajjin wal qabsiisee egaa biyya keenya keessatti sadarkaa garaagaraatiin kabajameeti kan jiru. Dhaadannoo adda addaatiin, raawwii adda addaatiin kabajameeti kan jiru. Isa kana keessaa kan naannoo Amaaraa yoo kaasnee afyaa'ii mana maree naannoo Amaaraa Aadde Fantuu Tasfaayee egaa mirgi dubartootaa kabajamuu kan inni qabu afaaniin qofa osoo hin taane gochaatiin ta'uu qaba. Fayyadamummaa gama dinagdeetiin, gama hawaasummaatiin, gama siyaasaatiin mirkaneessuu keessatti dubartoonni gahee olaanaa qabu. Kanaaf dubartoota gootota hedduu qabna. Isa kana immoo qabatamaatiin hojiitiin argisiisuun nurra jiraataadha kan isaan kaasanii. Isa kana waliin wal qabate keessumaatii dhaloota qaruu, daa'imman guddisuu, fooyyessuu, barsiisuu wajjiniin wal qabate, biyya ijaaruu wajjiniin wal qabate dubartoonni gahee olaanaa qabu. Kanaatiif mirga dubartootaa kabajuu qabna. Maarchi 8 qofa kabajuu hin qabnuudha kan isaan jedhanii. Itti dabaluun immoo itti aantuun hooggantuu biiroo dhimma dubartootaa, dargaggootaa fi hawaasummaa naannoo Amaaraa Aadde Zinnaa Getaachoollee dubartoonni gootota hedduu qabna, gama hundaan ga'umsuu qabna, fayyadamummaa isaanii mirkaneessuu qabna, gama dinagdeetiin, gama hawaasummaatiin. Inni kun qabatamaan ta'uu qabaadha akkuma waliigalatti kan isaan kaasanii. Keessumaa immoo gama misoomaatiin, gama dinagdeetiin dubartoonni gahee olaanaa qabu. Nageenya waaraa fiduu keessatti gahee olaanaa qabu. Mirgi isaanii kabajamuu qaba. Mirga isaanii kan ammoo hundi keenya kabajuu qabna. Yoo mirgi isaanii hin kabajamne qaama hawaasaa keessaati qaamni muraasni qofa kabajame biyya bilisoomte, biyya nagaa qabdu, biyya tokkummaa qabdu ijaaruun hin danda'amu. Kanaatiif mirga dubartootaaf xiyyeeffannoo kennuu qabnaadha. Yeni kaawdaa gidduutti keessumaayyuu hirmaannaa akkuma kaastee sunuma irraa jalqabee jechaadha. Guyyaan dubartootaa akka addunyaattis akka biyya keenyaattis waggaa waggaadhaan kan kabajamaa jiru. Keessumaayyuu galma isaa rukuteera jechuu ni dandeenya. Kaayyoon guyyaan dubartootaa kun kabajamuuf akka biyya keenyaattis mee galma isaa rukuteera jechuu ni dandeenyaame? Asirratti Abdii galma isaa rukuteera jechuu hin dandeenyu. Sababni isaa dhiibbaaleen garaagaraa ni jiru.
bakkeelee tokko tokko irratti carraa hojii irratti ta'uu danda'a, fayyadamummaa irratti ta'uu danda'a, hirmaannaa siyaasaa irratti ta'uu danda'a. Rakkooleen garaagaraa ni jiru. Rakkoolee kanneen furuutii fi adeemsa irra jira kan jedhu mootummaa nama xiyyeeffannootti kenne biyya keenya keessatti gama aangomsa wajjin wal qabatee hojiin hojjechaa jira. Haa ta'uti guutummaa guutuutti sadarkaa addunyaatti iyyuu fooyyessi jiraatuyyuu qabatamaatiin walqixa jechuu hin dandeenyu. Sadarkaa addunyaatti maali aangoo irratti yoo ilaalte, hooggansummaa irratti yoo ilaalte, pirezidaantota muummicha ministeeraa, hooggantoota biyya sadarkaa addunyaatti jiran yoo ilaalte beekumsa, dandeettii, gahumsa gahaa osoo qabaatanii jiranii, dhaloota osoo qaraa jiranii, daa'imman guddisaa osoo jiranii, beekumsa gahaa osoo qabaataa jiranii, hirmaannaan isaanii mirkanaa'eera jechuu hin dandeenyu. Sadarkaa biyya keenyaatti garuu jijjiiramni ni jira. Sadarkaa barbaadamuun gaheera kan jedhu hin jiru. Haa ta'uti yeroo dhiyootti asitti mootummaan 50% dubartoota ta'uu qabu jedhamee aangoon laatamee fi ministeerota garaagaraa irratti, hooggantoota garaagaraa irratti, afyaa'imti naannoo Amaaraallee dubartoota. Kanaatiif fooyyeen hin jira. Fooyyee kana immoo cimanii iddoo hafeellee duguuganii itti fayyadamuun lammiilee hundarraa eegama. Kanaaf kan isaanii qabatamaatiin ta'uu qaba. Gocha qofaatiin yookiin immoo dhaadannoo qofaatiin ta'uu hin qabu kan isaan jedhanii biyyoonni garaagaraa ammallee banaan hin jira. Dhiibbaan irratti gahu keessumaatee gama koorniyaa wajjin wal qabate carraa hojii, kenniinsa tajaajilaa, fayyadamummaa diinagdee isa kana irratti rakkoo guddaa waan jiruutiif xiyyeeffannoo itti kennuun barbaachisaadha. Akka waliigalaatti kan kaasan gama afyaa'ii naannoo Amaaraa akkasumas immoo hooggantoota dhimma dubartootaa, dargaggootaa fi hawaasummaa naannoo Amaaraatiin kan ka'e akka waliigalaatti sadarkaa federaalaatti illee haala kanaan kan kabajameetii jiru xiyyeeffannoon itti kennameera. Garuu hunda keenya gaafataa kan jedhu fooyyessa kana yookiin immoo maarchi 8 kabajuu qofa osoo hin taane hunda keenya xiyyeeffannoo kan gaafatu ta'uu isaati abdii. Odeeffannoo bal'aa daawwattoota keenya biraan geesseef guddaa galatoomii odaa. Galatoomii. Itoophiyaatti barootan darban keessatti sirni dijitaalaayizeeshinii jiraachuu dhabuu isaatiin lammiileen tajaajila si'ataa fi qulqulluu ta'e akka hin arganne taasisaa tureera jedhan ogeessonni damee faayinaansii. Dijitaalaayizeeshiniin rakkoo damee diinagdee muratan furuuf murteessaa ta'us hubachiisaniiru. Alamuu Balaa dabalata qaba. Itoophiyaatti waggoottan dheeraa darban keessatti sirni dijitaalaayizeeshinii jiraachuu dhabuu isaatiin damee faayinaansii irratti dhiibbaan guddaa dhaqqabaa tureera. Sirni dijitaalaayizeeshinii jiraachuu dhabuu isaatiin dameen faayinaansii saffisaan akka hin guddannee fi biyyattiin baasii olaanaaf akka saaxilamtu taasisuu ogeessonni damichaa dubbataniiru. Lammiileen biyyattiis tajaajila saffisaa fi qulqulluu ta'e akka hin arganne taasisaa turuu eeraniiru. Kunis guddina dinagdee waliigalaa irratti dhiibbaa guddaa taasisuu kaasaniiru. Itoophiyaatti hojimaanni sirna faayinaansii wal fakkaataa ta'e akka hin uumamne gufuu guddaa ta'e turuus himaniiru. Akkuma beekamu amma yoonaatti sirni ooditii keenya waraqata irratti kan hundaa'e. Kana ta'uu isaatiin immoo yeroo dheeraa humna baay'ee kan barbaaduuf dhamaatii bu'aa baay'ee kan qabu ture. Amma mootummaan akka waliigalaatti sirni amma ijaaramaa jiru poolisiin amma hoom groos poolisiin qophaa'ee jiru pilaanii keessaa tokko dijitaalaayizeeshiniidha. Sanuma irratti hundaa'ee karoora isaa bahee lafa qabachaa jira. Nu immoo kan mootummaan sirna diriirfate sana ooditii goona. Kanaaf dinagdee waan dijitaalaas ta'e mootummaan ijaaraa jiru kan ooditii gochuudhaaf dhamaatii fi yeroo dheeraa fudhachuu caalaa sirna sana ooditii gochuun humna nu barbaachisa. Dijitaalaayizeeshiniin faayidaa guddaadha kan inni qabu. Tokkoffaa hojii saffisiisuudhaaf, odeeffannoo waliin gahuudhaaf akkasumas immoo qulqullina hojiitiif baay'ee barbaachisaadha. Suni ta'uu baachuun isaa egaa odeeffannoon qabeenyaa jedha. Odeeffannoon qabeenya qabnu keessaa tokko qabeenya maallaqaatii, qabeenya humna namaatii, qabeenya meeshaaleetii, qabeenya odeeffannooti. Kanaafuu kana keessatti qabeenya guddaa tokko dhabnee turre jechuudha. Qabeenya kana dhabuun immoo akkuma biyyaatti hanqina rakkoo diinagdee irratti dhiibbaa guddaa kan qabudha. Jimaata kamiyyuu saffisiisuuf, deeggaruuf haala si'aayina qabuun, haala saffina qabuun, haala qulqullina qabuun akka hojjetamu gargaara gumaacha gahee isaa baha.
suni duubatti hafuun harkifachuun misooma harkifachiisuudha jechuudha. Bulchiinsa gaarii harkifachiisuu jechuudha. Si'aayina harkifachiisuu jechuudha. Dhiibbaa damee faayinaansii irra gahuu furuufis Itoophiyaan sirna dijitaalaayizeeshinii hojiirra oolchaa jiraachuu ogeessonni kunniin ibsaniiru. Sirni dijitaalaayizeeshinii biyyattiin eegaltee bulchiinsa maallaqaa sirrii fi saffisaa ta'e akka jiraatuu fi sirni faayinaansii nageenyi isaa amansiisaa ta'e akka jiraatu taasisuuf gumaacha olaanaa kan taasisu ta'uu hubachisaniiru. Egaa waan guddaan biyya tokko guddachuu kan dandeessisu galii maddisiistee galii guddaa argattee galii sana misoomaaf oolchuudha. Inni lammaffaa immoo baasii bulchuudha. Baasiin galii kan walitti qabamee baasiin argamu immoo seeraan qajeelfama oolee hojiirra ooluu qaba. Galiin wantoota sassaabiin hafu jiraachuu danda'a. Baasiin seeraan ala bahan jiraachuu danda'a. Yoo sirni garuu sirriitti diriire sirniin to'achuu danda'u yoo jiraate sirni kun immoo teknoolojiidhaan yoo deeggarame jalqabumarraa akkaataa hotumaata jiruun galiin sassaabamuuf gumaachin gumaadhu guddaadha. Akkasumas galii sassaabiin sun immoo baajin labsa sun immoo hojiirra ooluudhaaf teknooloojiin deeggaruunsaa seera qajeelfama oolee akka hojiirratti gumaacha guddaa taasisa jechuudha. Kanaaf sirnichi ofiisaa of eegaa deema jechuudha. Ofiisaa sirni galii sassaabii of eegaa deema, sirni baasii ofiisaa of tiksaa waan deemuuf kan jedhamu liqee deemu sirna dijitaalaayis ta'eetiin ooditiidhaan mirkaneessaa deemuun in salphata jechuudha. Kanaaf gumaacha guddaa qaba. Gabaasa oodiitii sadarkaa isaa eeggate, sirna isaa eeggate, qulqullina qabu, guutuu ta'e dhiyeessuudhaaf odeeffannoon gama kanaan argamu gama AI'tiin dhufu kun baay'ee murteessaa ta'a jennee amanna. Kanaafuu gahee guddaa qaba. Sirni dijitaalaayizeeshinii 2030 dinagdee Itoophiyaaf maal fidee dhufaa jennee gaaffii gaafanneefis ogeessonni damichaa akkas jechuun deebisaniiru. 2030tti dinagdee Itoophiyaa dijitaalaayiz taanaan rakkinoonni amma yeroo ammaa ooditiidhaan argannoo ta'anii bahan hanqina jedhanii kan mul'atan kun parsentii 90-95 hambisuun hin danda'amu jechuudha. So hanqinni kun adeemsa keessatti hafaa dhufnaan immoo kan hafe kana ooditiidhaan qulqulleessuudhaan itti gaafatama mirkaneessuun hojii salphaatiin mul'ata jechuudha. Warreen dhufan kana keessatti tokkoffaa qunnamtii addunyaa wajjin hin qabnu, qunnamtii biyyaaf biyya gidduutti, qunnamtii dhaabbilee fi dhaabbilee gidduutti jiru, akkasumas immoo hojii qorannoo fi qo'annoo bu'a qabeessa ta'ee fi jijjiirama biyyattii kana keessatti gahee guddaa qabu fiduu danda'a kan jedhu namana. Dinagdee Itoophiyaatiif dijitaalli kun iddoo biyyattiin ga'uu yaadde geessisuu danda'a. Kabajamtoota daawwattoota keenya amma immoo oduulee keenya damee Addis Ababaa arganeetan ce'a. Filannoon gaaffii uummataaf deebii kennuu fi waadaa siyaasaa hojiitti hiikuuf bu'uura diimokiraasii paartilee ta'uusaa abboonni siyaasaa ibsanii. Shimallis Daanyee dabalatasaa akka itti aanutti dhiyeessa. karaa sirni diimokiraasii ittiin mirkanaa'u keessaa filannoon isa tokkodha. Filannoon biyyaalessaa marsaa 7ffaa bara kana gaggeeffamu irratti paartileen siyaasaa hirmaachuun boordii filannoo biyyaalessaan galmaa'anii beekamtii argatanis wantoota ittiin injifachuu danda'an irratti qophii taasisaa kan jiranidha. Karaan qabsoo uummataa galmaan ittiin ga'amu keessaa filannoo uummataatiin mul'achuunii fi waadaa uummataa kana eeguuf carraa filannoo arganneetti fayyadamneen ta'uu qaba jechuun paartileen siyaasaa garaagaraa himan. Akeeka qabsoo keetii karaa ummata keettiin bira ga'uu dandeessuuf ummata kee tajaajiluu dandeessu hunda isaatti dhimma baate ummata kee bira ga'uudhaaf qophii keenyatti kan jiru jechuudha. Innis maali? Hoogganni keenya qabsoo qawwee irraatii gara qabsoo sagalee ummataadhaan filannoo qofaan yeroo inni itti deemu bu'uura waadaa hoogganni keenya fulbaana 15/2018 ummata isaa gidduu dhaabbatee ummata isaaf waadaa galee ummata isaatti immoo galfata kennate ummata bifa sanaan dirree masqalaatti akka sanaatti simateef waadaa galee qaba. Galfata jaalleewwanii immoo elaa hirbuu keenya bakka kanatti haareffanna jedhee kan dhufe jira. Isa kanaaf dhaabi keenya waadaa sana haaromsuuf waadaa sanaaf dhaabbachuuf cichoomina maayii isa dhumaa agarsiisuuf haala mijanne keessatti mijataa godhatee gaaffii haa qabaannu jalqabarree malee sanattuu dhimma baanee carraadha waan ta'eef carraa kanatti dhimma baanee galmoofnee jira. Filannoo ji'a 2 ji'a 3 gahee miti
kan filannootti qophooftu. Waggaa 5 kan itti qophooftu filannootti. Filannoo tokkoof haala mijeessuuf gahee mootummaa qofa miti. Garee shoorri paartilee siyaasaa murteessaadha. Walumaan jechuudha kan filannootti qophoofnu. Paartiin biyya bulchus paartiin morkattootaas waliin qophoofnu. Sirni gadaa sirna diimokiraasii yeroo ammaa kanatti fakkeenya ta'edha kan jedhan hooggantoonni paartilee siyaasaa kunneen karaa aangoo itti waliin dabarsinus akkaatuma gadaan keenya nu heeyyamuun ta'uu qabas jedhaniiru. Gadaa keessa wal dhibbeen hin jiru. Yoo wal dhibbeen jiraatellee mariif marabbaa tokko akkuma kana immoo fala fi faloo kan itti barbaadan qabaa jechuudha. Kanaaf gadaan addunyaadhaaf waa hedduun gumaacha keessaa tokko sirna bulchiinsa isaa kan Afrikaanotaa isa gurraacha kush kan nuyi Oromoo kana waan hedduu irraa barachuudha qaba. Sirna bulchiinsaa eessaa barata yoo jette Oromoon manaa baratee kan inni bahe eeggateeti kan inni dhufu of qopheesseeti bulchiinsaaf kan inni dhufu. Sirni bulchiinsaa gadaa keessatti waan bakka guddaa qabaa waan ta'eef kanaaf haalli itti deemnu kunillee barumsa gadaarraa wanti nu barannee dhufne biyya keenya kana keessatti adeemsa deemnu hundumarratti gadaa of dura keenya yoo sochaane sirni keenya aadaan keenya bulchiinsi keenya gaarii ta'a jennee yaadna. Filannoon gaggeeffamu diimokiraatawaa fi hirmaachisaa akka ta'uuf dhimmamtoonni hundi qooda isaanirraa eeggamu akka bahanis akeekaniiru. Gamtaan dhaabbilee hawaasaa siivilii Itoophiyaa filannoo biyyaalessaa bara 2018 irratti hubannoo filattootaa dabaluuf hojiiwwan adda addaa hojjechaa akka jiru beeksiseera. Dhaabbatichi filattoonni gatii kaardii tokko hubachuun kaardii filannoo akka baafatanis waamicha dhiyeesseera. Gabaasa Ibrahim Muhammadiif Kumee Balaayi. Gamtaan dhaabbilee hawaasa siivilii Itoophiyaa filannoo biyyaalessaa marsaa torbaffaaf miseensota 190 of jalatti hammateera. Dhaabbatichi hojiiwwan dandeettii raawwachiisummaa ijaaruu, barnoota lammummaa fi filattootaa taajjabbii filannoo akkasumas fooyya'insa seerotaa irratti yaada gorsaa dhiyeessuu dabalatee hojiilee garaagaraa hojjechaa jira. Daayirektar olaanaa Gamtaa dhaabbilee hawaasa siivilii Itoophiyaa obbo Abarraa Hayilamaariyaam Amikoof yaada kennaniin filannoo waliigalaa bara 2018f hubannoo filattoota dabaluuf hojiiwwan adda addaa hojjetamaa akka jiru kaasaniiru. እኔ እመርጣለሁ በሚል መሪ ቃል ani nan fila mata duree jedhuun filattoonni baanii akka galmaaniif galmaa'uuf kan isaan barbaachisu maal akka ta'e hubatanii ragaa irratti bu'uureeffatanii akka hojjetaniif hubannoo uumuudha. Galmeen booda immoo filataan barumsa kan taasifatu filattoonni yeroo filannoo kaardii filannoo dabalatee filachuuf wantoota isaan barbaachisan akka guuttatan jajjabeessuu fi barsiisuudha. Kana kanan taasifnu erga galmee filattootaa xumuramee boodaadha. የመራጮች ምዝገባ ካለቀ በኋላ የሚከናወን ስራ ነው። Dhaabbatichi adeemsa dura filannoo guyyaa sagalee kennuu fi adeemsa sagalee kennuun booda kan taajjaban taajjabdoota yeroo dheeraa addaan baasuun qophiin xumuramee gara hojiitti galameeras jedhaniiru. 590 ታዛቢዎች ለረጅም ጊዜ ታዛቢነት ተመልምለው ሰልጥነው taajjabdoonni 590 yeroo filatamanii yeroo dheeraa leenjii fudhatanii bobba'aniiru. Taajjabdoonni keenya kunneen adeemsa filannoo keessa jiru bakka bakkatti babba'uun torbaanitti 2 gabaasa nuuf ergu. Guyyaa filannoof immoo taajjabdoota 5,000 adda baafnee leenjifnee waraqaa ragaa akka argatan taasifnee ni bobbaafna. Kun guyyaa sagalee kennutti kan raawwatamudha. Itti aanee kan dhufu yeroo filannoon boodadha. Kun akkuma waliigalaatti walitti qabameeti kan gabaasa taajjabbii filannoof kan adda baafnu. የምርጫ ትዝብት ሪፖርት የምናወጣው Obbo Abarraa Hayilamaariyaam filattoonni gatii kaardii tokko hubachuun yeroo ammaa adeemsa galmee filattootaa adeemaa jiru irratti dammaqinaan hirmaatanii kaardii filannoo akka baafataniif waamicha dhiyeessaniiru. ካልተመዘገባችሁ መምረጥ አትችሉም። Yoo hin galmoofne filachuu hin dandeessan. Kanaafuu jalqaba galmaa achiin mirga keessan hojiirra oolchuuf carraa qabdu kan jedhudha. Kan amma dula ani nan filadhaa jedhuun barsiisaa kan jirru kun ummata akka barsiisuuf akka dammaqsuu fi gara buufata galmeetti akka bu'u ni jajjabeessa yaada jedhuun qaba. የሚል ሀሳብ ነው ያለኝ። Boordiin filannoo biyyaalessaa galmeen filattootaa filannoo waliigalaa marsaa torbaffaa bara 2018 gurraandhala 28 irraa jalqabamee eegalamuu isaa ni yaadatama. Oduulee keenya irraa osoo hin xumurin dura hangafoota isaanii al tokko si yaadachiifna. Ayyaanni guyyaa dubartoota addunyaa sadarkaa bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa Jillee Dhimmuugaatti kabajamee ooleera.
Filannoon gaaffii uummataaf deebii kennuu fi waadaa siyaasaa hojiitti hiikuuf bu'uura diimokiraasii ta'uusaa paartileen siyaasaa ibsanii. Kabajamtoota daawwattoota keenya oduulee guyyaa har'aatiif jennee kan hangammaatti hordoftan ture waan hordoftaniifis galata guddaa qabdu qophiilee keenyaaf waliinis yeroo gaarii.